Egaa kanarratti anumaa wajjin ja'a gara salaataa gaabbuu dura eegallu salaata amma salaata seenuuf deemna. Allahu akbar jenna. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. إيجا خنا جنة بودا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاتحة قراني yoo suuraa biraallee daannee ni dandeenya. San boodoo rukuuca qabannaa waan rukuuca keessa jennu jenne garamee attahiyyaatu dabarra. Kana jalaa jettan attahiyyaatuun akka kalee dubbadhetti attahiyyaatu rasuulli Ibnu Mas'uud tashahuda qaraasee jira. Ka Ibnu Abbaas rasuula rabbii irraa dhaga'ee jira. Ibnu Umar ka dhaga'ee jira. Abii Muusaan ka rasuula irraa dhaga'ee jira. Attahiyyaatuun gosa hedduu jira. San keessaa ka Ibnu Mas'uud kana qabanne ka Abdallah Ibnu Mas'uud kana jechuudha. Laafaadha. Kanaaf kana jalaa jettan التحيات لله التحيات لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Asirratti hin gabaabbatanii itti fufanii jechuudha waraqaa lamallee salatan. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. Asirratti yoo raqaa lama silaama afur salaatti as gugeesse ol qawli dandeessaa jenne. Yoo imaama hojii jiraatte immoo imaamni raqaa ati odoo gartee attahiyyaatu attasahuda sun finne inni lafaa ka'e niin fixeettee wanni isa booda aantuuf hin jiru wanni ati ayyamteen isa jala deemuudhaani ol kaataa jechuudha. Yoo hedduu dhalaa waan kophaa salaattuu fi akkana addaan babaasnee dubbachuu jirra. Ammoo ergamaan rabbii إذا تشهد أحدكم فليستعذ من أربع. Yoo tokkoon keessan tashahuda teessan odoo salaata irraan bahin duratti afran waan jabduu kanarraa maganfadhaa jechuudha. Waan ilma namaa isa dura jira wanni afran kun jechuudha. Azaabni qabriitiis nu dura jira. Azaabni jahannamiis ammaan dura hin dabarree nu dura jira. Fitnaan jiruudhaa nu dura jirti. Fitnaan du'aallee nu dura jirti. Sharriin gartee hamtuun masiixu dajjaalillee nu dura jira jechuudha. Afran kanarraa maganfadhaa jee ifiifillee maganfatee nuunillee maganfadhaa nu jee kanaafi maganfannaa achirratti إنك حميد مجيد jettee ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ta'e keessaa boolee dandeessaa jechuudha. Laakiin waan inni irraa maganfadhaa je'eef irraa maganfannaa isiin qaroon kun sunnaadha jechuudha. اللهم اللهم إني إني أعوذ بك أعوذ بك من عذاب جهنم من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ومن شر فتنة المسيح الدجال. عقواز جيسي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعائي فيتو التي إداتا فيتو السلام عليكم ورحمة الله قرب يلقى السلام عليكم ورحمة الله قرب تاتين في التيتو سنبود أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. صلاة رسول الله نجر بكذا ذكرين برالي نفتي جتي خنا رتي وبني بريد هذا خنا بودا سبحان الله 33 الحمد لله 33 الله أكبر 33 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير خناني في الآية. أما سرتي غري جراك خلي دبنتي. Warra dogongora dalagu salaata isaanii keessatti sanimee dogongora gartee isaanii san waan takka takka asirratti wal yaadachiisne insha Allah. Ergamaan Rabbii waan jiru keessaa mee maal faa jaa? Nama tokko arke jaa Rasuulli Rabbii, nama gartee hogguu salaatu duudi isaa gartee inni ifii maal jaa Rasuulli? Yaquul wa kaana yaquul, ergamaan Rabbii ni jaa. Dhaggeeffadhaa qaceellotti waan kana qaamaa qalbiidhaan, qalbii gurra qalbiin bira jiruun dhaggeeffadhu. Atimmu rukuuca wassujuuda, rukuucaa fi sujuuda haqa isaa kannaa fi guutaa jaa ergamaan Rabbii. Fawalladii nafsii biyadii, Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe, innii la araakum min ba'di dhahrii, if boodaan isin harka jee jechuudha saxaabaa baana. Idaa maa raka'tum wa idaa maa sajadtum, hogguu sujuuda gootanii fi hogguu rukuuca gootan akka waan na dura jirtanii jaallaan. Rasuulli ija lama qofa qaba. Akkamiin warra duubaa arga jennaan Rabbii garsiisaa jechuudha. Guutaa jeen laal saxaabaan, haqa rukuucaa guutaa, haqa sujuudaa guutaa jeen. Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe, akka waan na dura jirtan fakkaattan jeen isin arku jira, guuttadhaa jeen. Ammallee ra'aa rajulan, nama tokko arke jaan, laa yatimmu rukuucahu, nama rukuu'aan guunne, akka malee qabatu jilba. Wayanquru fi sujuudihi, ammallee sujuuda isaa keessatti qabqab godha, dafee akka gartee lukkuu firii lafaa guurtu akkas goggodhata. Kana arke ija isaatiin ergamaa Rabbii irra dhaabbate. Wahuwa yusallii isa faqaala, waan jeen jaan nama kanaan, nama sujuudaa fi rukuu'aa keessatti taphatu laala. Hogguu rukuu'a, hogguu jilba qabatu akka malee qabata, sujuuda keessatti akka malee godha, humna torbaan sujuudan godhu. Waan jeen, waqaala, ni jee jaan ergamaan Rabbii, law maata haadha alaa haalihi haadihi, odoo haala kanaa, odoo akkana haala kanaan addunyaarraa gale, maata alaa gayri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karaa kiyyaa ala du'e jee. Namtichi kun kasaare, kasaare, hongaawe, waa takka salaanni isaan goone. Maal irratti akkana jee Rasuulli? Rukuucaa fi sujuuda isaa irratti akkana jee jechuudha. Nama tokko ka gartee rukuu'a akkatti jilba qabatan hin beeyne, akkatti gartee sujuuda godhan hin beeyne harkeeti, aboo gurbaan kun jee, odoo haala kanaan addunyaa irraa galee fuula Rabbii dhaqe, kasaaraa guddaa, karaa kiyyaa ala du'e jee jechuudha. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raaji'uun. Wallaahi eeggadha rukuu'aa fi sujuuda. وقال أبا هريرة، أبا هريرة نجي إجان، نهاني خليلي، جاللين كي خلنا كان جالد برقم ربي ندورك، أن أنقر في صلاتي، صلاة يا كيستي أكل اللفظ الديرو نقر الديك، أكلكم في لفاقورت قب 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 قوتو أكل رانا ندورك، وأن ألتفت التفات الثعلب، أكا جيدلون مملتو كما كما لالتو الرئيس ندورك، akka jaldeessi xuullaawee taa'urraa illee na dhorkee. Sadeen kana eeggadha. Akka lukkuun firii lafaa guurtu qabqab godhuu sujuuda ni dhorke. Akka gartee ammallee akka jeedallootti gamaa gamana ijaan fifiiguu, qalqaallummaa ijaa fifiiguu ni dhorke. Akka jaldeessaatti akkana jilba dhaabanii xuullaawanii taa'urraa na dhorke. Sadeen kana salaata keessatti akkan argamne. Namni salaata isaa, salaanni kuni maal jenne? Waan ni dhabeekkadha, raasammaala kanatti taphatu namni. Dahaba fi namni itti eessa jabeessa? Akkaawuntii isaa eessa jabeessa? Maallaqa isaa eessa jabeessa? Ka faayidaa si hin qabne, qabrii fi akhiratti illee maallaqni kun, dahabni kee. Nama dahabaan awwaalan hin agarre, dhalaa dahabaan awwaalan hin agarre, doktora doktorummaa isaatiin awwaalan hin agarre, maarshaalaa fi jeneraalaa fi matoo alaqaa shaalaqaa urjii wajjiin awwaalan hin agarre. Afrii fi abjadii ansoolaa kanaan qabrii seena, salaata irraa dura si gaafatan. Duuba kanatti taphachuu hin qabnu, obboleeyyan kiyya. Ammallee ergamaan Rabbii waan jedhu, aswa'u nnaasi sariqa, irra hattuun namaa je nama salaata fi irraa hatuu je. Hattuun namaa silaa meeshaa silaa gartee meeshaan hatame homaan qabu, nama salaata fi irraa ifumaaf ifirraa hatu je. Nama salaata fi irraa hatu, nama if hatu jechuudha. Qaaluu yaa Rasuula Allah, wa kayfa yasriqu min salaatii jaaniin. Saxaabaan ajaa'ibdeeti, akkamitti gartee ilmi namaa salaata fi irraa hataa? Qaala laa yatimmu rukuucaha wa sujuudaha, sujuudaa fi rukuucan gootu je. Hattuun namaa kana je, ka guyyaa qiyaamaatti akka hattummaan qabamuuf ta'u dirree qiyaamaatti, salaata fi if dura hate jaanii qabdi malaayikaan, nama rukuucaa fi sujuuda hin guunne jechuudha. Laa tujzi'u salaata rajuli hattaa yuqiima dhahrahu fi rukuuci wassujuudi, salaanni nama tokkoo hin guutamtu je, irruudhaa baddee jirti hamma rukuu'aa hogguu jilba qabate haqa jilbaa kannu qaba. Akka ja'anitti ergamaan Rabbii hogguu rukuu'a. Jilbaan qabatu, hogguu jilba qabatu odoo bishaan duuda isaarra nayxe, wallaahi bishaan irra ciisa jaan. Duudi isaa wal qixxaawee. Laakiin namni amma fakkeenyaaf guddatee, namni waraansa qabu, quuqaa qabu, dhukkuba duudaa qabu, lafeen dhukkubdu, akkuma Rabbiin isaa laaffisee qabataa jechuudha. Akkuma Rabbiin isaa laaffisee qabataa jechuudha. Namni fayyaa qabu akka Rasuulli Rabbii je'etti qabataa jechuudha. Jilba isaa sujuudallee akkas. Ammallee ni ajajamnee jaa. Humna torbaan sujuuda godhutti ajajamnee jaa Rasuulli Rabbii. Torban kami? Funyaanii fi adda walirratti, harka lameen, jilba lameen, qubbeen miilaa kanatti ajajamnee. Gariin namaa funyaan akkanatti ol dhaabdi. Funyaan sii dachiin tuqu, lafan tuqu, sijaajaan tuqu jechuudha. Humni torbeen funyaanii fi adda walirratti, harka lameen, jilba lameen, qubbeen miilaa kuni lafa arkachuu qaba jechuudha. Asirra gabaabbannaa wanni salaataa yoo dubbanne jenne dheertuudha. Haa taatu immoo asirra gabaabbannaa, inshaa Allah. Waan nu hafemee gara tafsiira keenyaa darsiitti dabarraa jechuudha. Baabu Rayyaan jechuun gaa Baabu Rayyaan jamaa'aa guddoo gartee naannawa Islii kanatti nu arkamanii, inshaa Allah, hawwanii fi dubartii irraayi. Alhamdulillah, egaa heddummina isaanii kanaa wajjiin ammallee seenaa takka taniin ani gartee bira dabruu hin qabne jira. Ka Rabbi biratti isaanii galmaawe, ka ilma namaa biratti illee gaariidhaan ammallee dubbatamu jiran sani maali jennaan, Madrasatul Furqaan isaan kuni qabeenya isaaniitiin, faaya isaaniitiin, dahaba isaaniitiin, ilaa hattaa moobaayilaan jaaran. Seenaa guddaadha. Ammaan dura ummata Islaamaatti wanni isin dalaydan kun hin dalagamne jechuudha. Guyyaa seenaati. Guyyaan san guyyaa 6 baatii 7ffaa bara 2005 qabadhaa jechuudha. Guyyaan kun guyyaa keessani, guyyaa isin waan masruufaan, kiraa manaatiin odoo rakkoo keessa jirtanii. Hedduu jira amma dubartii irraa kagartee mormisii qullaadhaa, gurri qullaadhaa, harki qullaadhaa, kagartee ifirraa baastee if dura dabarfatte jannatatti mana ijaarratte hedduu isin keessa jira. Horii guddaadhaan ilmaan Islaamaa, keessaafuu ilmaan keenya, ilmaan Oromoodha jechuu, kaasitti argamu kanaaf jaartan. Duraan ilmaan keenya dhukkee fi dikee irra deemuu turan. Sababa Rabbi isin godheeti ilmaan keenya kun har'aan tana madarsaa harkatanii, faaya keessanii, dahaba keessanii, moobaayilii odoon hafne jechu. Guyyaan kun guyyaa seenaati. Guyyaa 7 baatii 6ffaa bara 2005 jechuun bara dheengaddaa waan isin jaartan Rabbi biratti illee seenaa guddaa qabdan. Ammaan dura wanni akkanaa ummata Oromoo keessaa mi ummata Islaamaa keessatti illee hin argamne jechuudha. Waan isin dalaydan, insha Allah, gaa Rabbiin galata san Firdoosaan isin haa kafaluun jaa. Kana gara darsii keenyaa dabarraa. Amma gaa akkuma kaleetti, insha Allah, akka kalee eegalla. Faatihumarraa eegalla. أعوذ أعوذ بالله بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم. ولتيدي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Rabbitti maganfadha shayxaana rahmata Rabbii irraa darbamaa ta'erra. بسم الله. Maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. بسم الله. Maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. الرحمن. Maqaan isaa Rahmaan fatee. الرحيم. Maqaan isaa Rahiim fatee. طيب، gara Faatihaa dabarraa jechuudha. Nama zamana dheeraa Faatihaa qaru, amat 30, amat 40 salaati. الحمد لله رب العالمين macnaa sii immoo ab gaafadhu jechuudha. Waa takka irraan beeku, waa takka. Ajaa'iba wallahi, nama salaata shanan keessatti guguru torba Faatihaa qaru ka macnaa Faatihaan beeyne jechuudha. Muslimni ammaa kana jechuudha. Nama qaree malee silaa akkamiin beekuu dandeenya? Beekuuf hun teessu akkasuma agabutti hafti malee nama qara'ee beekaa jechuudha. Qaraatii dubatti dhiyaatanii barbaadanii qaraan malee akka tasbiitti wanni sijaajaarra teessee qara'u gootullee hin jiru jechuudha. Qara'uudha. Haya, gara Faatihaa dabarra. الحمد لله رب العالمين. Faaruun bareedduun guutuu taateta Rabbii aalamaati. الحمد لله رب العالمين. Faaruun bareedduun guutuu taateta Rabbii aalamaati. الحمد jechuun. Faaru. الحمد jechuun. Faaru. الرحمن الرحيم. Rabbii sanuu rahmanni isaa hawaa hunda walgee. Maqaan isaa Rahmaanii fi Rahiim fatee. Irra naa deebi. الرحمن الرحيم. Rabbiin sanuu rahmanni isaa hawaa hunda walgee. Maqaan isaa Rahmaanii fi Rahiim fatee. مالك يوم الدين. Rabbiin sanuu mootii. Guyyaa galataa ka ta'e. Maaliki yawmi ddiin. Rabbiin sanuu mootii guyyaa galataa ka ta'e. Iyyaaka na'budu. Yaa Rabbi suma qofa gabbarra. Iyyaaka na'budu. Yaa Rabbi suma qofa gabbarra. Wa iyyaaka nasta'iin. Suma qofa gargaarsifanna waa hunda keessatti. Wa iyyaaka nasta'iin. Suma qofa gargaarsifanna waa hunda keessatti. Nasta'iin jechuun. Gargaarsifachuu. Nasta'iin jechuun. Gargaarsifachuu. اهدنا الصراط المستقيم. Karaa diriiraa qajeelaa nu qajeelchi yaa Rabbi. الله بر دعاء بر والله دعاء بر. اهدنا الصراط المستقيم. Karaa diriiraa qajeelaa nu qajeelchi yaa Rabbi. اهدنا جتون. Nu qajeelchi. اهدنا جتون. Nu qajeelchi. الصراط المستقيم جتون. Karaa diriiraa. الصراط المستقيم جتون. Karaa diriiraa. صراط الذين أنعمت عليهم. Karaa كجيلان سنكرا وراكلون. Ambiyootaa fi siddiiqoota, shuhadaa fi saalihtoota, karaa isaanii nu qajeelchi. Kana wanni barbaadamu laal. Karaa ambiyootaa, karaa siddiiqootaa, darajaan gartee ambiyatti aanu warra dhugaa dubbatu. Karaa shuhadaa warra karaa rabbii irratti gartee du'e, karaa rabbii irratti ajjeefaman, karaa isaanii jechuudha. As-saalixoota, saalixtoota warra gaggaarii, karaa isaanii nu qajeelchi jechuudha. Karaa kana barbaada ilmi namni muslimaa karaa kanarra du'uu barbaada jechuudha. Karaan biraa hundi kasaara. Karaan dimokiraasiidhaa karaa kasaaraati jechuudha. Addunyaa fi akhiratti kasaarta. Karaan sooshaalistiidhaa karaa kasaaraati. Karaan seera ilma namaatii fi seeraa fi heerri ilmi namaa addunyaa irratti tumee as baasu kun hundi karaa kasaaraati. اهدنا الصراط المستقيم ملك. صراط الذين أنعمت عليهم ملك. هايا غير المغضوب عليهم. Karaa Yahudaa itti dallantee kan ta'in. خنم فين يجولان. غير المغضوب عليهم. Karaa Yahudaa itti dallantee kan ta'in. يا ربي ننقل جيجي بالخلاص. أقوى فور الرابودا غيث سيسا قراد الرجل. شهادة ربنا كسيادة جيس خليتو. ولا الضالين. Karaa Nasaaraa warra jallatee kan ta'in. خليتو. ولا الضالين. Karaa Nasaaraa warra jallatee kan ta'in. آمين. يا ربنا الراقبة. آمين. Yaa Rabbi narraa qeebali. خرام بربادة خراء فرنسا يتو. خراء أنبيوتا خراء إسلام. خران صديقوتا خراء إسلام. خران شهداء خراء إسلام. خران قرتي سارعتوتا خراء خلوان تين نتين قولين جتو. يا ربي نتين قولين جتو. خنا نراقب يتو. خراء كفري دا، خراء معسيا دا، خراء يهودا دا، خراء نصارى دا، خراء قرتي وان إسلام ما انت يا ربي نراقب يتو دا. فاتحانتم بك لمتي قدمتي. الحمد لله رب العالمين إلى مالك يوم الدين فارو ربي. إياك نعبد وإياك نستعين الدنبانة. اهدنا الصراط المستقيم ولا الضالين خدا أركض سنجا ربي وان دوبا قرأت قد فعلت يا ربي أركض سنجا والنصرة يا نشيز فلمان جنة. إياك نعبد يا ربي سمو قفا قبر جتشا أكا عبد القادر يامني شيخ حسين أكا يامني وان أولياء جان وان ملائكة جان مخجلبه لقاجلت ديمو هجوب جاني منا أولياء بلو كلا أمالي جالي ودادو خسمي دال خانا هندر رقل الله وقدايتو أفانين يا ربي سمو قفا قبريتي وان سنر وابربادو ننجلوتو واني خجيلا واني أبدتا هو الله سبحانه وتعالى واني بلانجلو أما ترى كنا برسيتي شياطين ندلالان فني سنجلسين سندغنغرسين مشركون مرتي سنجيسين جيتو واقفتون مرتي نما رب بين نما دين محمد بين نما قرآن بين تاتايتو odoo iyyaaka na'budu jettu yaa rabbi suma qofa gabbarra odoo jettu waan biraa akka hin yaammanne jechuudha. Amma carraa waan akkanaa barsiiste halkan akkanaa tooroo turte halkan maarree mana ifii mana awliyaa deemtee ijoolleellee harka qabattee waliin mana awliyaa deemtee jechuudha. Amma ijoolleen maalirra guddachuu jirti? Karaa sii kanarra guddattee jechuudha. Ijoollee tana gama tawhiidaa deebisuun gama laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah deebisuun akka jaba. Ifii daleedeeti. حتى جولين لك أبتي ولين ديمتي يجو من أولياء أتي متانك يو خرا ربي كباتي أولياء يجو مالي نما ربي جالتو تيسين للربي جالتو يجو مالي نمي ربي مالك خنفي أولياء جي خبا باسي هل كان كان جي ما برتي أتورا راجي توكو انجرو يجو توكو انجرو خنافو بكا خنا يقدا نمني بكا خنا خنان لا إني درابدي مسمري درابنان ربي دلقاتي تكتي ناجم بكا خنا ملي يو شركينا قوتن أني واهم تنين أنا رمجي نين فيل لي ربين شركي قفن فيوجي. Nama shirkii irratti du'e jechuudha. Yoo irraa toobbattee dhaqqabde aannan dhangalee hamma dhaqqaban irraa ol qaban jechuudha. Hamma dhaqqaban irraa ol qaban. If dhaqqabde jechuudha. Yoo waan amata goggootu kana, torbaanii goggootu kana, baatii irraa gootu kana yoo dhiiste najaa baatee ibidda Rabbii dura jechuudha. Takkaa'oo ibidda boodaan ta'e jechuudha. Harka keetiin ibidda hin naqin jechuudha. Tawxiida Muhammad qabadhu alayhi salaatu wasalaam. Karaa saxaabaa qabadhu, karaa shuhadaa qabadhu, karaa saalihtootaa, karaa anbiyaa qabadhu, karaa kana, karaa jallaa, karaa bocal, dalaga bocal kanarraa fagaadhu jechuudha. Gara Khaalid dabarraa maas inshaa Allah gara kam gara Khaalid dabarra. Gara tafsiira Khaalitti. Qul Jedhee yaa ergamaa Rabbi. A'uudhu Ni maganfadha. برب الناس. Rabbii ilma namaa uume. برب الناس. Rabbii ilma namaa uume. ولتيدي قل أعوذ برب الناس. Rabbii ilma namaa uume ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. قل أعوذ برب الناس. Rabbii ilma namaa uume ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. ملك الناس. Mootii ilma namaa ta'e ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. ملك الناس. Mootii ilma namaa ta'e ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. إله الناس. Ilaaha ilma namaa ta'e ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. إله الناس. Ilaaha ilma namaa ta'e ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. من شر الوسواس الخناس. Hamtuu shayxaanina waswaasurraa Rabbi maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. من شر الوسواس الخناس. Hamtuu shayxaanina waswaasurraa Rabbi maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. الذي يوسوس في صدور الناس. Shayxaanina waswaasu. تكا الخناس جتون. Shayxaana yoo gabrichi Rabbii isaa yaadate dhokotee Yoo gabrichi Rabbii isaa yaadate. as beeka waswaasu. الخناس جتون. Shayxaana yoo gabrichi Rabbii isaa yaadate dhokotee yoo gabrichi Rabbii isaa dagatee as beeka waswaasu. الذي يوسوس في صدور الناس. Shayxaanni nama waswaasan الذي يوسوس في صدور الناس. Shayxaanni nama ilma namaa seenee nama waswaasu. الذي يوسوس في صدور الناس. Shayxaanni sanuu qabame ilma namaa seenee nama waswaasu. من الجنة والناس. Shayxaanni nama waswaasanuu shayxaana jinniitii fi shayxaana ilma namaa irraa ta'a. الذي من قل أعوذ برب الناس خنا. قل Jedhee yaa ergamaa Rabbii. أعوذ Ni maganfadha. برب الناس. Rabbii ilma namaa uume. قل أعوذ برب الناس. Rabbii ilma namaa uume ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbii. ملك الناس. Mootii ilma namaa ta'e ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbii. إله الناس. Ilaaha ilma namaa ta'e ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbii. من شر الوسواس الخناس. Hamtuu shayxaanina waswaasurraa Rabbi maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbii. الخناس جتون. Shayxaana yoo gabrichi Rabbii isaa yaadate dhokotee yoo gabrichi Rabbii isaa dagateetti as ba'ee isa waswaasu. الذي يوسوس في صدور الناس. Shayxaanni sanuu qabame ilma namaa seenee nama waswaasu. من الجنة والناس. Shayxaanni nama waswaasu sanuu shayxaana jinniitii fi shayxaana ilma namaa irraa ta'a. إذن قرأ سورة الفلق دبر بارك الله فيكم. قل Jedhee yaa ergamaa Rabbi. أعوذ Ni maganfadha. برب الفلق. Rabbii babariisaa uume. قل Jedhee yaa ergamaa Rabbi. أعوذ Ni maganfadha. برب الفلق. Rabbii babariisaa uume. قل أعوذ برب الفلق. Rabbii babariisaa uume ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. قل أعوذ برب الفلق. Rabbii babariisaa uume ni maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. من شر ما خلق. Hamtuu waan Rabbiin uumerraa Rabbitti maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. من شر ما خلق. Hamtuu waan Rabbiin uumerraa Rabbitti maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. حمت دكان هلكنيرا. ومن شر غاسق. Hamtuu dukkana halkanirraa. ومن شر غاسق. Hamtuu dukkana halkanirraa. إذا وقب. Yeroo akkaan dukkanaa'e Rabbitti maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. ولتيدي ومن شر غاسق إذا وقب. Hamtuu dukkana halkanirraa yeroo akkaan dukkanaa'e Rabbitti maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. ومن شر النفاثات في العقد. Hamtuu waa itti tuttufanii gugguduunfanirraa Rabbitti maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. ومن شر النفاثات في العقد. Hamtuu waa itti tuttufanii gugguduunfanirraa Rabbitti maganfadha jedhee yaa ergamaa Rabbi. النفاثات جتون. Itti tuttufuu. النفاثات جتون. Itti tuttufuu. العقد جتون. Gugguduunfuu. العقد جتون. Gugguduunfuu. ومن شر حاسد إذا حسد. Hamtuu nama nama hasadurraa. ومن شر حاسد إذا حسد. Hamtuu nama nama hasadurraa Rabbi maganfadha je'i yaa ergamaa Rabbi. Kana gutakkatti dabarra. Maaliif akkana dhalaan gartee manatti hafte? Haawwanii fi manguddoon teenya ta manatti hafan akka barnoonni keessan kun ilaa manaatti isii dhaqee akka isin barattan kana barattee wallaalaa fi dukkana wallaalaa keessaa baatee gara ifa islaamaatti akka baatuu fi waan kana waraabu jirraa jechuudha. Qul Je'i yaa ergamaa Rabbi. A'uudhu Ni maganfadha. birabbil falaq. Rabbii ka bariisaa uume. Qul a'uudhu birabbil falaq. Rabbii ka bariisaa uume ni maganfadha je'i yaa ergamaa Rabbi. Min sharri maa khalaq. Hamtuu waan Rabbiin uumerraa Rabbi maganfadha je'i yaa ergamaa Rabbi. ومن شر غاسق همتو دكنا الكنيرة ومن شر غاسق Hamtuu dukkana halkanirra. إذا وقب. Yeroo akkaan dukkanaa'e Rabbitti maganfadha je'i yaa ergamaa Rabbi. ولتيري ومن شر غاسق إذا وقب. Hamtuu dukkana halkanirra yeroo akkaan dukkanaa'e Rabbitti maganfadha je'i yaa ergamaa Rabbi. ومن شر النفاثات في العقد. Hamtuu waa itti tuttufanii guguduunfanirraa Rabbi maganfadha je'i yaa ergamaa Rabbi. النفاثات جت. Itti tuttufuu. العقد جت. Guguduunfuu. ومن شر حاسد إذا حسد. Hamtuu nama nama hasadurraa Rabbi maganfadha je'i yaa ergamaa Rabbi. قال درسيني دبرة وكتك قفا فاتحة فسرة. أعوذ Ni maganfadha. بالله Rabbitti. من الشيطان الرجيم. Shayxaana rahmata Rabbiirraa darbamaa ta'erra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Rabbitti maganfadha shayxaana rahmata Rabbiirraa darbamaa ta'erra. بسم الله. Maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. الرحمن. Maqaan isaa Rahmaan Katee. الرحيم. Maqaan isaa Rahiim Katee. الحمد لله رب العالمين. Faaruun bareedduun guutuu taate ta Rabbii aalamaati. الحمد لله رب العالمين. Faaruun bareedduun guutuu taate ta Rabbii aalamaati. الرحمن الرحيم. Rabbiin sanuu rahmanni isaa hawaa hunda wal ga'e. Maqaan isaa Rahmaanii fi Rahiim Katee. الرحمن الرحيم. Rabbiin sanuu rahmanni isaa hawaa hunda wal ga'e. Maqaan isaa Rahmaanii fi Rahiim Katee. مالك يوم الدين. Rabbiin sanuu mootii guyyaa galataa Katee. مالك يوم الدين. Rabbiin sanuu mootii guyyaa galataa Katee. إياك نعبد يا رب سما قفا جبرة. إياك نعبد. Yaa Rabbi suma qofa gabbarra. وإياك نستعين. Suma qofa gargaarsifanna waa hunda keessatti. وإياك نستعين. Suma qofa gargaarsifanna waa hunda keessatti. نستعين جتون. Gargaarsifachuu. نستعين جتون. Gargaarsifachuu. اهدنا الصراط المستقيم. Karaa diriiraa qajeelaa nu qajeelchi yaa Rabbi. اهدنا الصراط المستقيم. Karaa diriiraa qajeelaa nu qajeelchi yaa Rabbi. اهدنا جتون. Nu qajeelchi. اهدنا جتون. Nu qajeelchi. الصراط المستقيم جتون. Karaa diriiraa. صراط الذين أنعمت عليهم. Karaan qajeelaan kan karaa warra itti oolcheetii katee. Ambiyootaa fi siddiiqoota, shuhadaa fi saalihtoota karaa isaanii nu qajeelchi. غير المغضوب عليهم. Karaa Yahudaa itti dallattee kan ta'in. غير المغضوب عليهم. Karaa Yahudaa itti dallattee kan ta'in. ولا الضالين. Karaa Nasaaraa warra jallatee kan ta'in. ولا الضالين. Karaa Nasaaraa warra jallatee kan ta'in. آمين يا ربي نرجع آمين جتون لا الخلل في جتون إن شاء الله قرأت في آيات دبرة أتين درتي واتيك وانا في خنا هذا في خنا غيستي صلاة ركعة لمن صلاة يتورم بيني في قرتي كرا نور خدة علمي دا أكن نور لا لا تني بتشودا ميرك على من كرا عندي نبي وهندا أكتي نتنقود رجع إلى تشوف تكبيرتان قرتي سينا يتشو الله أكبر جنة سينا صلاتي سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. ترى دلالتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم النبتيتو ركعة دلالتي ركعة سنبودة إبراري بسم الله ملك سنبودة فاتحة كرامة والسلاجان سجودا في ركوع غيستي لجنة التحيات الدخناية والنبر بانواس التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بتوهين، اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان الله أنا بوجه 33، الحمد لله 33، الله أكبر 33، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على.